sharafni maallaqaadhaa meeqarra akka jiruu fi meeqa akka dabalee fi meeqa akka qannase akkaataa karaa salphaa ta'een bilbiluma keessaniin biyya barbaadanoo jiraatan birriin hangi isin biyya argachuu barbaada suni bir Itoophiyaatti meeqa akka isinii sharafamu akkaataa karaa salphaa ta'een beekuu dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwatan kiyya waan kana kan baay'ee argeetti faatu viidiyoo kan laayik share gochuun jalqaba rafaa turan ta'u. Hayya daawwatan kiyyaa dursa aappii tokko bilbila keessatti gad buufatu aappii kanas gad buufachuudhaaf as Google Chrome keessa galtanii achi booda bakka sarchii kana tokko kilikni gootanii achi booda bakka sarchii irratti michuu joobis jettanii barreessanii michuu joobis achi booda michuu joobis kan jiru irratti sinee baasirra tokko kilikni gootanii ammallee asirratti michuujobis.com kan jiru tokko kilikni gootanii achi booda haala kanaan sitii fidaa asirratti ekoonita jedha tokko kilikni gootanii bakka sarchii irratti qubee saa raa faa barreessanii achi booda sarchii fuuldura kilikni gootanii achi booda ammallee haala kanaa suuraa kan fidaa suuraa kana tokko kilikni gootanii achi booda aappii gad buufachuudhaaf suuraa olbaa gadiyeemtu munumaa achi booda dhumarratti qalama waan kan barraa aappii as tuqaa buufadhaa kan jalatti daawulood kan turtee daawuloodii tan turtaniiti aappii kana bilbiluma keessatti gad buufatanii hayya daawwatan kiyya aappii gad buufattanii gargaltanii aappiin kana haala kanaan siif banama jechuudha kan olii kanarratti alaabaa biyya jirtanii filatanii jechuudha biyyoota hunda sun jira jechuudha kana keessa kan gadii kanarratti immoo alaabaa Itoophiyaa filatanii jechuudha Itoophiyaa keessa barbaadaniiti achi booda birrii hanga biyya argachuu barbaadan ni barreessan jechuudha fakkeenyaaf haala kanaan jechuudha ni barreessanii kan gadii kanarratti maallaaqni hanga isin biyya argachuu barbaaddan sun birrii Itoophiyaatti akka isin meeqatti akka isin sharafamu kunoo haala masarratti argaatan kanaan isiniif hima jechuudha isinii galee birriin tokkichis birrii Itoophiyaatti meeqa akka isiniif mana zaramu haala kanaan salphumatti beekuu dandeessan.